baay'ee nama gaddisiisa. Obboleettiin kuni akkuma nama kamuu nan hojjetadha jettee biyya isheetirraa biyya namaa dhufte. Erga dhuftee mucayyoon kuni siqaayii hedduu qabdi. Siqaayii kana keessatti immoo rakkina guddaa irraan ga'ee jira. Akka carraa ta'ee obboleettiin keenya kuni haati manaa madaamin ishii kara biraa saafartee turte. Erga kara biraa saafartee turte immoo mucayyoo hojjettuu tana as manatti gattee ijoollee warra dhiiraa fi namticha yookiin immoo abbaa manaa ishii achitti gattee isheen gara maatii isheetti xiyyaaraan biraa saafarte. Gaafa saafartu kana namtichi mucayyoo kana hin gudeede. Gudeedee mucayyoon kun immoo rakkina keessa jirti. Mucayyoon kun hin ulfeesse jechuudha. Walumaa galatti ulfeesse. Mucayyoon kun madaamni ishii amma galuudhaaf ji'a muraasatu hafee jette. Guyyaa muraasa ji'a muraasa osoo hin taane guyyaa muraasatu hafee maallaa wayyaa eechan dhaqaa jettee mucayyoon kun hedduu takka boossee gara keessa na dubbiste jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenyi waaqayyo isin haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo isin baga nagaa taatan baga jiraatan isin jecha. Egaa hordoftoota kiyya warroon immoo chaanaala kiyyaaf haarawaa taatanii sabiskiraaybii gochuudhaniin maamila keenya ta'a warri ta'aa jirtanis galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Egaa akkuma beekamu obboleettiin keenya tokko biyya akkuma anaati akkuma si'iiti nan dalagadha jettee biyya isheetirraa biyya ormaa dhufte. Gaafa biyya ormaa dhufte obboleettiin keenya kuni wanti ishee qunname dhugaa waan baay'ee nama gaddisiisu jechuudha. Gaafa madaamin ishee argarte garuu lubbuu ishee dabarsiti jechuudha. Mucayyoon kun dararaa hedduu keessa seentee jaarsi madaamii ishii qabatee gudeedee mucayyoon kun immoo akka carraa ta'e garaatti hafe. Erga garaatti hafee mucayyoon kun siqaayii hedduu keessa jirti jechuudha. Akkuma isiniin jedhee madaamin ishii immoo mana hin jirtu jechuudha. Manaa deemtee gara biraa biyyuma isheen jirtu san keessatti gara biraa xiyyaaraan saafarte ishii gattee jechuudha. Ijoolleen nutti baa'ate kan si fuudheen deemu ati asitti hafii kiyya namtichi gaariidha jetteen. Namni kaayaa abbaa manaa gaaruma ofiitiin jedha. Dhiirri dhiira ofiitiin gaaruma jedhama yookiin abbaa manaa ofiitiin badaa eenyullee hin jedhu jechuudha. Ilmi namaa kan dogongorallee ta'ee ani hin beeku akka mucayyoon natti himtetti mucayyoon bakka inni deemee isheen deemte torbumatti bakka kanan akkas ta'e jettee baay'ee tokko baay'ee boochi baay'ee bakka mucayyoon kun erga dhuftee reef waggaa 2 xumurte gara waggaa 3ffaa jirti. Waggaa 2 fixxee jechuudha. Waggaa 2 kana keessatti immoo bakka mucayyoon kun cinqii hedduu keessa jirti. Osoo si ta'e mee maal goota? Komentii jalatti barreessaa. Osoo si ta'e maal goota? Mucayyoon kun baay'ee cinqamaa jirti. Ani akka kootti mucayyoo kanaanii madaamin ishii galuudhaaf immoo guyyaa muraasatu ishiidhaaf akka ishiin natti himtetti guyyaa muraasatu galuudhaaf guyyaa muraasa tafe. Gaafa ulfi mucayyoo kanaa guddatee rakkina guddaa irraan geessi. Kanaaf obboleettii keenya kuni walumaa galatti baatee baduus hin dandeessu. Maaliif eessatti baddi baatee badduuf hojjechuu hin dandeessu. Kanaaf obboleettii keenya kana an akka kootti dhaamsan ishiidhaaf dabarsee ani mucayyoo kana ka gara biyyaa galtuun ishiidhaaf eeyyamsiise. Maaliif mucayyoon kun fedhii ishee osoo hin taane giddiidhaan wanti irratti raawwatame giddii waan ta'eef taatee jirti. Garuu erga taate immoo nama kana hamileesaa gadi tuquu osoo hin taane hamileesaa cabsuu osoo hin taane gorsitee deebisuudha. Akka hamilee ishee gadi hin cabne waan adda addaa afoo qabdee gorsuudha malee ilmi namaa nuti biyya ormaa keessa jirru wanta nu qunna anas sillee wanti si qunnamu hin beekamu namarratti faraduun hin danda'amu jechuudha. Waaqayyoonni namatti faradisitti faradaasan akkasanii yoo isheetti faradne nus boruu nurra ga'uu danda'a jechuudha. Maaliif namni tokko gaariitu jira, namni tokko badaatu jira. Dhugaa dubbachuuf badaadha. Keessattuu warroonni akka hin jiru amma biyya kana keessa Saudi Arabiyaa keessattuu sirriitti jira jechuudha. Wanta kanaa ijoollee baay'eedha kan machaa jira. Yeroo tokkoyyuu waan akkanaa irratti hojjedheetiin jira. Gini gizee lammataatiif na qunname wanni kun jechuudha. Lammata na qunname malee natti himame malee na qunname malee wanti kuni
natti mamee durallee ijoollee keenya yeroo baay'ee kana jechuudha kan ijoollee keenya irratti yeroo baay'ee rakkina guddaa fichisiisu maaliif yeroo madaamiin manaa deemtu abbaa manaa immoo gaarii miti dhugaa rabbi dubartii kophaatti argannaan hin dhiisan isaan jechuudha hin dhiisan dhugaa dhiisan akka nama keenyatti iyyuu miti jechuudha garuu nama hundaa miti namni tokko fayyaadachi namni rabbiin ofii sodaatu baay'eetu jira mucayyoon kun kaa'amma cinqii hedduu keessa jirti ani mucayyoo kanaanii gara biyyaa galiin jedheen bakka gara biyyaa galii maal jedhee maatii kootti galaa maal jedheetiin inni maatii kootti galaa naan jetti inde biyya ormaa keessatti du'uuti shii wayyamoo galtee diqaalaa baattee galtee shii wayya dhugaa rabbeechuudha lubbuutti faraduun hin ulfaata osoo sin ta'e mee maal gootu komentii irratti kaa'ee barreessaa yaada ishiidhaaf qabdanillee mee komentii irratti warri viidiyoo kana agarsiisan yaada mucayyoo kanaa qabdanii komentii irratti barreessafi dhugaa hedduutu akka nama gaddisiisa wanti ijoollee keenya irra gahaa jiru jechuudha. Kanaaf ijoollee keenya ani dhaamsa isinii dabarsu asumaanii obboleettii keenya baay'een keessan jajjabeessee gorsaa jira jechuudha. Hanga naa danda'ametti yoo kan na fudhattu ta'e mucayyoon kun kan na argatte gara tuktukiitiin na argatte na gaafatte keessanii jechuudha. Inna namni ka gaafa sitti matu waan tokko namni walirraa barataafan fide malee histirii ishii baasuu osoo hin taane baqa walirraa baratan maaliif mucayyoo kana akka carraati ishiin kan jechuun waan xiyyaraan deemte malee doo makiinaan deemte gattuu hin dandeessu ta'a. Nan deema jedhee baay'een boo'ee ture hin hafu jedhee homtuu sin tuquu namni kiyya gaariidha nama gaariidha naan jettee garuu har'a inni akkanatti irratti raawwate jettee uu jette garuu gaafa isheen immoo osoo har'aa ishee midhaan ishiitti battee situu ofii keetii jala fiigee situu akkas ta'e jettee mucayyoo kana ajjeesti dhugaa rabbiin ajjeesti kanaaf obboleettii keenya kana walumaa galatti gara biyyaa akka galtuun jedheenan akka kiyyatti dhaamsi kiyya isuma dhaameefi wanni ishiidhaa godhamu tokko hin jiru gara biyyaa galuu malee osoo madaamin ishee irratti beekin rakkina wayii sababa dhuutii gara biyyaa galin jedheen maaliif of gaafa rakkinni ishee irra guunname yookiin ulfashii gaafa fudhirtee rakkina guddaa irraan ga'uu dandeessii jechuudha sinii galee. Kanaaf obboleettii keenya kanaaf mee dhaamsa warroonni qabdani komentii irratti barreessaa akkasuma immoo ani dhaamsa yookiin gorsa isiniif dabarsa ijoollee shamarran akka koo mana madaamii keessa jirtanii adaraa keessan hundumti keessaniyyuu hundi keenyayyuu jechuudha mana namaa keessa hojjenna wanti nu qunnamne hin jiru nama qunnamaa baay'ee nama qunnamaa biyya namaa keessatti yookiin mana haadha keetii mana abbaa keetii mana fira keetii hin jirtu biyya kee keessa hin jirtu kan jirtu alagaa harka akka barbaade kan gudeedu isatii lubbuu keetuu si baasuu danda'u jechuudha isaan harka jirta waan ta'eef garuu jechuudha yeroo kamiyyuu waan fedhellee yoo taate haadha mana yookiin madaami san biraa hin hafina abbaa waan fedhe maa hin taane yookiin immoo haadha isaanii yookiin fira isaanii biratti si dhiistu malee isaan biratti hin hafina hawaannis ni dhaamsa kana isaan biratti hin hafina bakka keessattuu ijoollee haarawa dhuftan of eeggannoo guddaa godha waan akkanaa kun baay'inaan hin jira hin hafina dudultanii baddanii manatti jechuudha madaami baay'ee saafaru badaatiin keenya baay'eetu sassaafar gizee teortiin cufamte fa'aa baay'inaan hin saafaru jechuudha kanaaf hin hafina biratti walumaa galatti biratti hin hafinaati iyyaa maraadhaa baqa teenyu nuti dhiira sodaanna jedhaaniti akkasitti mana sanii akka baatanii gara biraas hin galchanii jechuudha maaliif dhiira biratti nama gatanii deemuun anin beeku warra sii kun baay'ee agasunda wannaan qabanii jechuudha siifillee akka namaa keenya kanan sodaatanii jechuudha kanaaf ani dhaamsa sinii qabu obboleeta koo madaamte deemte taanan deemaa wajjin bakka barbaadde ishiin deemnan yoo wanni feetee na fudhi yookiin immoo mana haadhaa mana abbaa keessanii mana abbaa isaanii yookiin immoo fira isaanii yookiin immoo wannaa isaanii obboleettii ishii obboleettii isaa waan akkasii bira sinaa keessu dhugaa yookiin warra isaa yoo warri ishii fagoo ta'e warra isaa firoottan yookiin godinyaa ishii bira waan akkasii sinaa keessu jechuudha malee asiin barra dhiiraa biratti nafinaa dhugaa isin hin nafina isaan badaadha dhugaa rabbi hin dhiisan shamara keenya yeroo baay'ee akkasitti daannatu jechuudha innaa kanas isin jechuu barbaada obboleewwan koo obboleettii keenyas waaqayyoon nagaadhaan ishee galchuu ani galii bichaadha wanni ishii dhabdhaamu isinis hoo dhaamsa qabaattan komentii irratti barreessuu hin dagatinaa isin jaaladhaa isin kabajaa hanga viidiyoo biraatti wajji deemnuti viidiyoo kanaan turtii gaarii isin jedha akkasuma namoonni immoo mana kanaaf haarawaa taatan sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'a warri ta'aa jirtanis galatoo maal faadhaayi sin jechuun jaaladhaa nagaa ta'a fayyaa ta'a hanga viidiyoo biraatti walitti deemnuti baay'ee baay'ee